Waan soba tahe keessa isinii hin kaa'u. Waan soba tahe tokko keessa isin hin kaa'u. Taliila kana jayyidan akkaan cinqama malee kuun achii maxxansee kuun asii maalii jedhu kanaa miti. Jayyidan isinii kaa'a, istiraatiijii lolli itti deemu kulli lafa isinii kaa'a. Lolli sun akkuma sani dhumata. Akkuma sanitti akka namni hedduun ammoo silaa waliin dalaydee kanaa miti, kana keessa seeninaa isin waliin dalaydee maalii maalii malee uhalliluhaa. Li'anni Oromoo waan ta'eef hallaluu qaba dubbii tana akkaan. Waan kana ta'eef lolli kaleerraa jijjiiramee jira. Akkamitti ummata keenna, ummata Islaamaa Iraan dawlaa Arabatti maa aarte? Su'uudiin dhooyti, Bahreeniin dhooyti, Qaxariin dhooyti, Dubaayiin dhooyti, Kuweetiin dhooyti, Oomaaniillee xiqqoon tuuyti. Limaadaa dhooyti yoo jettan, hedduun maal jedhama? Yaa Rabbi, nagaa buusi. Namni nagaa jibbu jira? Namni tokko hin jiru. Wallahi nullee nagaha barbaanna. Namni nagaha jibbu hin jiru addunyaa kanarra, yoo shayxaana Rabbi wal muggute ta'e. Yaa Rabbi, nagaha buusi. Yaa Rabbi, nagaha buusi, wallahi ni jaalanna. Walaakin nagaya idmee ummanni Islaamaa keessatti dhumatee nu dhalchinu hin barbaannu. An akka kiyyatti, ra'ayi kiyya kunaan. Rabbi nagahuma buusee dubartiin Islaamaa gudeedamuu, daa'imman Islaamaa dhumachuu, masaajinni Islaamaa diigamu, urgaan dhaladherraa iman diigamu. Amaa qara'atum taarikantum. Allahumma ansur lishiishaan, lishiishaan, lichiichaan, lilililil jedhaan turre. Chiichaan tumsamteen tumsamne. Ittihadu Sofiyeeti Asaabiq Ruusiyaa jala bulti jaran. Allahumma ansur li Afgaanistaan jedhaan turre. Ittihadu Sofiyeeti Asaabiqeen Afgaanistaan wayita qabatte akkamitti achi keessaa baate? Du'aayiin immoo lolaani. Baradhaa. Baradhaa, hawaasa keenya qaqqaalii. Gazaan nama 80,000 dhumate. 80,000. Shi'aan tokko keessa hin jiru. 80,000, 80, 25,000 ijoollee daa'ima waggaa 10 gadiiti. 25,000 ijoollee daa'ima waggaa 25ti. Dhagaye. 80,000 Gazzaan masjida 1300 kona baradhu taarika kee. Wayita garii ani Hitleralii san, amma Hitleraliin ka Jarman san taarika isaa mee qaraa, billaahi alaykum. Ummata akkana nama fixu kana, ummanni kun yoo bootaa argatee, istiraatiijii argatee, bootaa argatee jedhe isin dhabamsiisa jedhee maqaan dhooynu Hitleraliin hin beektaniimi? Eh? Wallahi zayitii danfisee itti darba. Wayita san namni uu jedhee dadhaban, ummata Islaamaa kana 100%rraa harka 80 eega iyyitanii jettan waan fuuldura keessanitti dhufu hin agartan, ummanni kun bootaa haa qabatu jedha. Wallahi ummanni kun nama 80,000 fixe Gazzaa, 80,000 shaks. Ijoolleen 20,000 meeqa shan, ijoolleen daddaa'imni ijoollee 25,000, masjida 1379 masjida tadmiir, masjida kan nuti amma kutbaa irratti goonee kana, Allahumma dammir, Allahumma shattit, Allahumma zagzig jennuun kana, masjida 1375 Gaza. Siima mana yaalaa 110 wayi, mana yaalaa tadmiira, mana yaalaa beeta kiristaana Gazzaa keessa jirtu, beeta kiristaana mana amantii nama biroo jechuudha, mana amantii nama biroo mana lama tadmiira, mana amantii nama biroo lama, kaniisaa jechuudha, beeta kiristaana nama amantii lama tadmiira. Kulli maraafiqa bishaan ummanni sun dhugu, bishaan daa'imman dhuydu tadmiira. Kulli bakka isiin qixxaa itti dhayattu, mahalli akbaaz qixxaa itti dhayattu tadmiira. Kulli. Shawaari'a tadmiira. Shaaxi'a baharaa tadmiira. Kulli Gazza irraa qabee, Hayyar Rimaal irraa qabee, Beeytilaahiyaa irraa qabee, Jabaaliyaa irraa qabee, Rafah irraa qabee, Maara Rafah irraa qabee, kulli isaanii joogiraafii isaanii ka takka takkaan isinitti himne kan Yuunus irraan qabee, kulli tadmiira. Kulli nama akkatti jiruun argitaniimi nama akkatti jiru. Wanna achi keessatti dhumate kana keessa waan akkanatti garaa nu gubee wayita nu haasoynu akka waan nu uf agarsiisuuf waan adda addaatti fakkaata. Namni tokko shii'aan hin jiru. Namni tokko shii'aan hin jiru. Kulliin sunnaadha. Namni tokko shii'aan achi keessatti hin duune. Kulliin ijoollee sunnaati. Lola bootaa askaraa yookiin waraanni qubaturraa gara lola madaniyyii jijjiirte sibiilota kubrii dha'uu keessatti, bakka konkolaataan irra deemu, magaalaa walitti hidhu dha'uu keessatti, mahallii axibbaa'aa dha'uu keessatti, madaarisa dha'uu keessatti, jaami'aata dha'uu keessatti, yuunivarsiitoota kana rukutuu keessatti gadi teette Ameerikaan. Eega kana taate muqaabila sanii nullee muqaabila sanii dha'uu qabna jedhan. Saaruu inni duraan inshixaarii isiniin jedhe, inshixaarii isinii galaami dhufeetuma gubbaa kana wayita dhayame bombii 60 fa'a gadi dhiisee manniin irra bu'ee manniin san daaka. Amma akka dhufeen gadi seena. Karaa argitanii amma osoo namni uu jedhu likikitti jedha likik. Osoo kareefuu tokko fa'a rabbi isin agarsiise likik duudatti amma. Osoo akkana akkana gorii likik. Argite jarri amma harbul ilaam waan jedhamu lolaa jirti. Qabadhaa amma haasaan isin kun haqiiqaa isin hallaluun barbadiin qabu haqiiqaa waan jiru. Amma waraana miilaa nayna jedhan Ameerikaan waraanni martuu achi gahe. Waraana 2000 fi wayii ka Ameerikaa irraa ka'e san malee martuu achi gahe. Limaadaa waraana miilaan nayxere. Waraanni achi gahe bar Jaappaan irraa kan dhufe kunoo Sharqul Awsaxiin keessa jira. Martuu bakka kana jira. Maaliif waraana Abuu Musab isiniin hallalle? Waraanni miilaa hin jiru isiniin jedhe. Waraana miilaa naquuf Ameerikaan waggaa tokko waraana as fe'uu qabdi. Waggaa tokko waraana tokko as fe'uu jechuun Iraaniin loluuf waraana 600,000 700,000 isii barbaachisa Ameerikaa. Waraana 7,000 700,000 600,000 isii barbaachisa. Ameerikaan waraana 50,000n Iraanii miti Gazzaan hin loltu. Kuni fashalee jira amma. Ka waraanaa kun fashalee jira waraana miilaa. Wanni jedhamu hin jiru kulliin kijiba. Amma achirratti buuna waraana miilaatii seene sodaachisuudha. Yoo waraana miilaa seensiftan jedhan qaa'idu harasu sawri Iraaniin har'a kulli waraana fiddanii jedheen kun harbul ilaam jedhama. Kulli waraana fiddanii wayta inni Iraaniin seene waraanni miilaa jechaa dhageettan kulli isaaniiti saaxinii bocaa ergaa jedhe. Isinii gala jecha dhiiraati kun amma jecha Abuu Musaabii miti isinii haa galu'an. Kulli waraana ergitanii kulli waraana ergitanii saaxinii bocaa ergaa jette. Hal dubbiin tun dhugaa moo soba yoo jettan right 100%. Kunoo tiraabuu akkanatti waqqa'ami jarana maal taatan isin tiraabuu guyyaa aaruu waqqa'a baraa jaran tooqiya tiraab tokko isin garsiisu Abuu Musaabiin illee guyyaa tokko tooqiya isaa jettani. Qalam nuu didee bas. Dubbii tiraaf tana sirrii miti. Right. Kun dhumata 100% fudhachuu qabdan. Amma maaltu jira? Waraanni miilaallee fashale. Maal dalaynaree? Amma lola amma deemu kana irratti maal haa dalaynu? Wanni nu dalaynu bakka Gaazaa mahaxxaa kaharabaa maal jechuun bishaan namni dhugu dhawu jechuun maali akka qaanuuna addunyaatti jaraa'imul harbi diddal insaaniyyaa jedhama. Kuni qaanuuna addunyaa irratti hin jiru. Kana rukunne jedhan amma bakka Gaazaa Gaaza Iiraan. Mahaxxaa kaharabaa, towliida kaharabaa, ifaa akka reefu nurratti dhaamtee san biyya akka dukkanooytu. Kana rukunnee dhabamsiisuu qabnaa jedhan. Iraan maal jetti har'a? Jecha uummataa si himee bara. Iraan maal jetti? Mahaxxaan Gaazaa yoo dhayame, mahaxxaan Gaazaa ka Iraan yoo dammarame, waan betroola jedhamu Sharqal Awsaxiin keessatti hin argitan jetti. Waan betroola jedhamu Su'uudii, Qaxar, Dubai. Waan betroola jedhamu Sharqal Awsaxiin keessatti hin argitanii jetti. Sila hin argina moo hin argitanii yoo isiniin jedhan, hin argitan, dhugama isiniin jedhan. Hin argitan. Ummanni Fursi hin argitan. Xayyib, tawliida kaharabaa yoo dhoyte itti dukkaneessiti biyyatti Ameerikaan. Yoo ummanni Fursii Iraan dukkana keessa bule, Sharqul Awsat tokkochillee ifaa ibsatee hin bulu jette. Kulliin keessan baatirii bitadhaa ammarra. Mahaxxatul kaharaba kulliin keessan baatirii. Baatirii. Kuni lola itidaa wasanaan walirratti ba'u jechuudha. Baatirii bitadhaa. Lolli kalee fi har'a deeme irra badaa lolaati. Akkanatti afaanii wassafamuu miti. Irra badaa lolaa. Lolli kalee fi har'a deeme kaassatan har'aa kun, saaruunni har'a deeme kun li'awwali marra balballi baname. Maali saaruunni sun akka ta'e laalee maxxansaan maal akka inni ta'e maqaan isaa naan galle, saaruka duudaan gadi seenu kan qoqibaatii sanii miti. Isinii galaame, baatirii bitattan. Dhaamsa kun. Waan kana ta'eef amma lolli akkuma Abuu Mus'ab isinii hallaletti deema. Warri ammoo Iraan haa kuftuu, Iraan maalii Shi'aa jettan, hin danda'amu. Dubbiin akkasii miti. Dubbiin akkasii miti. Ummanni hadaaraa qaba. Ummanni mirga ufiitiif falmata. Ummanni jireenyaaf falmata. Ummanni guddina ufiitiif falmata. Yooraanii waa baay'ee keessan deeman. Kana waan ta'eef Iraan kufuu hin dandeettu. Warri osoo hin dalayne, osoo waa takka hin dalayne, akkanumaan du'aayii iyyaa ooluttu kufa. Hin jiru zamana Rasuulaa wanni du'aayii qofaan dhufe, dalagaa du'aayii kadhataa dhufe namni akka jiruun. Waan kana ta'eef istiraatiijiin lolaa waan jijjiirameef waan ani maxxansu share godhaa isiniin jedhu, share maali, ergaa guddaa qaba. Share dhima gootanii harka kanaan laal like itti gootanii bira tartan. Kuni dhibee isinii ta'a hin ta'u. Share dhufnaan bira share haasida malee, warra wanni kun mataa dhukkubse malee, share gootanii bira tartan. Kana waan ta'eef istiraatiijiin lolaa akkasitti deemaa jira. Maaltu boru iftaan jira? Kaleessa tana qofa isiniin jedhee irraa bu'aa. Kaleessa waa isinii maxxanse, wanni ani isinii maxxansu sun ergaa qaba. Sa'aatii 7 jedhee maxxanse. Tana qofa jedhee isinirraa isinii bu'a. Sa'aatii 7 jechuun sa'aatii 7n booda mootummaan Ameerikaa haasa'uu hedaa. Hallola dhaabamoo hallola itti fufa jechuu hojjaan baafnaa jecha isinii maxxanse. Wayita dhufee ganama subii haasa'u, lolli itti haa fufuu, ofii dhiiraan hin mooyanne, ofii saaruka caccabsine jedha. Namtichaan nama akkana kijibu Musaylamatul Kaddaabii malee duniyaa tanarratti hin agarre. Lolli haa dhaabatu hin jenne, dabree jira haasoyni isaa. Eegasii guyyaa 2n boodaa isiniin jedhe. Guyyaa 2n booda boru assanbata dhuba qaxaroon inni qabe kaharabaatii fi betroola Iraaniin dhabamsiisa jedhe. Bor dhumata. Guyyaa 2 isiniin jedhe, borin eeynaa waan inni dalagu saniin booda walitti gadi dhufna. Nullee waan shiroo nyaanneen isinii hallallaa, isinillee waan nyaattaniin teettanii nu caqaftanii. Like share keessaniif galatooma. Warri nu arrabsellee galatooma. Wanni yeroo garii garii nama garii keessaa fuunee saaruka irratti fuunee darbinuuf haa isinimmaan fataa zanaa jettuuf ummata dadhabneefi malee waan biraatii mitii. Nu jiraadhaa. Tahiyya askariyaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ila liqaa. Asalaam.